isaanii achi sagaleen yoo akkana bool kan guyyaa gara nagalti maal abbaa isaanii naa godhan maal naa godhu danda'a. Waa'een arga guutuun dhimma gaabbar viidiyoon teessan telefoona fi jaraa jirti. Tasii inni si'ee jira viijee akkati mata qalmata kubbaasi qabu sun. Amma yoo tuujii harkee hundiisu maalirra dhaabbatee na shakkuu danda'a mikinaan itti na shakku maal. Leeshi tacha keessaa ati maaf acha keessaa na. Ati duuba kan maka qabachaa isa ta'eeta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi kabajamtoota asuutu gaafun warra akkasitti ijaarsisii dhufee barbaadee barra kun yoo meedan arrabsaa miti irra kun dhufeeti siita shageewu siita waaleewu galcheetu akkasitti irraa kabalaa naa galchuun qabduu leeshitti dho'isitaa naan jechuun jira. Mee haa isirraa isin gartanii anis akkana jaa isirraa yaama isi yaamee irraa baruu dandeessa. Yoo isin jaarsa kiyyaa galuuf fadhaa jette annan naquu isin haa galtu. Asuu seeni hoottume. Ibsaan dhufee kutee argartee? Dhufee kuti. Mana yaami. Baguma gabbaatee lolu jira. Maaliif lolu? Akkana jaa. Eessa kuttee asuun anan fedhuu tana tanan hundi lallaaqee hundi hundi lallaaqee jaa. Viidiyoon utuujii waraabesirra ol baatee qaata argee foodii kuufatee deemu jira. Miidiyaa irrattuu takkaa hin baanee jechuun jira. Hundi bara kaameraa keessa talaala. Ati maal kan qabu baay'ee. Akkasitti tanan fedhuu tanan milaaqee namni hundi lallaaqu jira tuujii bira kami geessii yookaan tuujii ni ajjeesa yookaan isma tuujii jeesatti ni siirra fidee ajjeesa. Sababni maali sababni? Akkamitti ulee jaarsaati jecha ala baatee namni akkasitti taphata. Namni sitti taphatee namni sitti tuqeere. Maana tokko namni aannu. Sintuunee bire. Horiidhaan. Eeywa. Anillee itti min jira miyyoo namni tokko tuunee miyyoo isaa. Amma sababni itti lolu maali? Maal irra dhaabbatee loluu danda'a? Maal? Sababni inni itti lolu maaliifi uleeti yaacha gabbaatee hambaa wajjin akkasitti qixaatamti. Rakkoo teetillee dhagee jira naati mee rakkoo tamtee naati mee. Ittiin dhagahamne jechuudha. Wanni waan ta'eeti. Barbaaduutu hin jira. Isee chaafin akka saaraa meeqa seeni. Isee chaafin nama wallolee. Isee chaaf akkasii guyyaa meeqa na qabanii na tumanii uummanni seeraa hundi akkas ta'e. Isiin kaamera irratti maan hin barbaadin jettee kan hin xaarti. Ani ammaan sana hin amanu jechuun akka fedhallee taatu. Isaaf utiin kuni harka ol keessaa qaban na fakkaate. Naa hin qabni jaa. Harka ol keessaa qaballa. Akkami beekti? Maaliif jennaan utiin isa fakkuun isaa fuudhee isa na fidee mana yaa na fuudhanii na deebisanii isa jala dhaabbachiisee. Walanii galanii manni kan inni irratti lagu jira. Ani wayi kartoona. La akkitti firaana baasu dhabitu waanuma inni sababa. Kan iddoo haasoo waan hin dandeenyeef inni sababa akkitti firaana baasu barbaadu jira. Duraan amma sababa. Akka jee tuujiin saayiba kiyya. Tuujiin saayiba kiyya. Akkami jaalladhu. Ejjeetoo saayibummaa isaatiif jimii sanii isaan beeku. Waan fedhe dalagee waan fedhe dhiisee nan naqu waa'ee tuujii isaa. Isaan kana walis saayibaan isarraan bareemire. Inni kun hayyee hoggasaniif isa yaamee isaa jala na baasee gisee mana sana irraa na baasee nan deemu san. Hayyee maalirra dhaabbateeti. Waliigaltee sitti fakkaatu. Ni fakkaata. Garuu yaada ibsaadhaa yoo garte hin fakkaatu. Maalirra dhaabbatee loluu danda'u reennee maanta na loluu maaltu fide? Maaliif uleeti jaattee baatee dhiira dhayti? Saayiba kiyyaa. Ifiif dhufe moo siyyaa? Laa dawwaleetti qodura dawwaleetti inni dhufaa asoona jirti janii jee inni sitti meennaan fiidootu hojjetan argina. Ayyee. Yennaan inni na bira jirti. Anillee maaliif ati maaliif na yaamini jaartii namaa namni yoo nama bira sokkite namaaf galchamu manii fi kaasaa naan. Sokkitee jala sokkite jaartiin isaanii sokkine. Eega baddeefuu baddee garte. Ana biratti sokkineen jettuune. Na biratti sokkineen jedhan bakka biraatiin fuudhe. Yennaan inni eegas bira dhuftee fuudhaftee jaartii xiyyaanii beektaa na dawwaltee naan fidduu mana naan fidduu atu kabajaan qabdu. Siifituu jiinii kan beekaa. Siifituu jiinuu. Ajaa'iba qaban isaa fituu jiru. Siifituu anaaftuu jiinu haasda. Hayyee. Atiiftuu jiinu haasda. Ana maanta namoonni takka wanni ijoollee jiru jechuudha. Inni nu baalageedha. Baalagee jechuun xumlaqaa namaa gartee hayi namni kalman lafaa ka'ee nama arrabsu waan inni naa godhuu hin dandeenye naa goote jechuudha. Haaliif jennaan nyaan galata. Nama na kaa'in nama akka jiru siitoo. Inni na shakkaa wani nu. Kana si baasee na shakkaa tuuji. Anaaf itti olli beekna dura. Beekuun jiran sababa jaartii tuujiitini isitti dhufe malee. Naafee yoo waliin beeknaree maalirra dhaabbatee na shakkuu danda'a mikinaan itti na shakku malee. Leeshi tacha keessaa ati maaf acha keessaa na hayi ati duuba kan maka qabachaa isa ta'e. Mana isaatu hin beeku. Mana isaatu yoo beektee hoottu jettee kan maka qabachaa geessite na geessitaafi. Yaaboon hin beeku. Dur jirtii namni kasi namaa galchaa. Gaan beeku kan namni kana tiyyaafis akka hin beeku. Hin barbaadu ani afaan guuttatee inni duuba maal irraa barbaada. Gisee itti kalee jettuun ibsaa yaameetiin isaa walitti sin galcheettuun maaliif jennaan na dhagaame. Hayyee akka fedheen harka sin darbu sin jee ture isa. Arraan tana dhufee akka dhufetti ganaa sitti hin deebiin jee maaliif jennaan waan inni barbaadullee hin jiru. Waan qabullee ibsatee mi. Amma naafis jaalala jira. Naafidii isaa akka jettuun yaani. Fiddiin agarsiisi jaalala arguu fedha. Si jaalleen akka si jaalatte. Jaalala maaliif hin jaalala? Wallee si jaalala. Jaalala miti kuullaa. Jaalala. La. Koo akka deemu jira ijoollee kutuunfate.
Asuu si fitoo seenaan eenaa fitoo ati qishuma irraa faanaan jee. Kunis akka jiru guutuu akka agarsiisi. Maal eessaa akka burija fuutee dhalaan kaarraa qabdu. Laa haruu osoo hin ta'in ana mammaa waan as keessa naqee hin jirtu beete. Isaan sumaaf irraa qabsiisan sayyoollee. akkamitti Sumaaf jaalalaan qabsiisan ta'a. naan bara akka fadillee ta'u bamaa fayyaatee deemani malee. Eeyyoo. Akkamittiin tubamu maaliin qabsiisa? Duuba kunis ammumaan tanis erga akkamitti akkasii fedhuu hin ta'a. Duraan wal bahii dhaabiree. Hanqasumattuu kan hanquma siibisaan adda baatanitti hagam. Natti hin jama booda. Hagam takka keessan. Ammumaan tanaar. Baatii keessanii. Baatuma takka. Baatuma takka isaa. Ayiwaa. Tuu baatuma takkatti namni jaartii namaa akka heeraaf seeratu Duraanis jaalladha jeeti. Duraan waa barsanii fi ijoolleen alaa si beeti. Ani amma fedhii isaanii irraa waan hin daleenee fi kan hunda godhu jira jechuudha. Fedhii isaatti sirraan dalagu ta'e isaatti sirraan dalagu nama fedhii fi guutatee fedhii namaa barbaada malee ani amma fedhii xiyyaa hin guuttan irtaayeetiin jiraachuu barbaada. Ani ammaan tana bara wanni jechu jiru takkaan na dibe. Ani sila ammaan tana dalagaa deebee kan asin dhufaa jechu. Ibsaan mana hin beeku hin jenneen. Animo. Yoomiin jeen. Nutuufa garagaltee yaamte. Laa ibsaa iftuuji atuu akkamii yaadde ibsaa iftuuji wali saahiba ana daadatuuji ibsaan akkamitti nan beekne way. Akkamiin haa Atuu maal taatu? hin beeku hin jenneen. Way maal taatu hin jedhan ni baratte na yoomiin akkanis hin jeesiin hin jenne ani. Namni tokko mana hin beeku jettee heerumaa sin godhanii jettee akkamiin dhufuu danda'e ibsaan irraa. Yoomiin siin jeen manni kun jamaal qabriidhaan. Hayi anguraan hin dhageenye duuba. Laa siiriitti sin dhamaasisin siiriisni godhamtu sin dhamaaseen hin beeku kana an dhugaadhaan beekani. Hayi ati amma dubbii san dhugaadhaa ibsaan mana hin beeku naan hin jenne. Ati kamii yaadde ibsaa mana tuujiin beeku an bara daadatuujiiti. Adaadaa ta'e. Inni saahiba tuujiiti. Mana keenya ni dhufa jechuun. Ni dhufa mana kiyya guyyaarraa dhufani. Karaa sana si deemuu reemmaan tana waan Maatti godhu. si hafe. Maatti si hafe. Tuujiilleen si daaddatee jira ilmoo ta'e fudhatiin ajjeesaa sin jechuun jira mire. Ilmooti jedhamu. Ani ilmooti yabbaa qabdi ilmooti gita inni kanarra qabee tumuu miti. Kanas duba ilmoo maaluu kasan afaan. Ati akkamitti ayyoomin akkasiin jechuudha. Laa shakkee naan amma shakkee maaliif jennaani ibsaan mana kiyyan beeku waan naan jette na fakkaateen. Inni dhamaatan. Intalti masaanuu qabdu akkuma keetii kana dhamaati. Masaanuu osoo hin ta'in ani lakki ulee isaaniitti kan na dhamaase daran takka cafakaa ulee Ulee miti. Ulee miti. Edana na bira dhufu jaarsa kiyyan edana si bira dhufa moona bira dhufa soddee yaaddu dhamaate atu. Andiisee mira jaarsa biraa deemee bara. Gaafa bira dhufu san dhamaate malee sammuun sin addafamne. Awwaumaan akkas jechuudha geena fakkaate ibsaan mana kiyyan beeku namni akkasittiin dhufuu naan jette. Waan akkas naan jette na fakkaate. Duban siiriin takka natti hin godhamne akkamitti waa irraanfadha. Irraanfadhaa. Awwauma akkas naan jette na fakkaate naan jette. Sani rattuu guyyaa gisee sanaan tuujiin osoo hin jiraatin turu naan jette. Anammaan tanatti na sobu jirtaa na fakkaataa'u. Kennaman wallaahi. Ati kamiin akka jibdaa'u? Yoomis akka jibee. Beekanii naan jettee turte kan siirii maaltu na dhamaasisa? Boo siirii si dhamaasati. Siirii miti boosii naan jee haa siirii maaltu na dhamaasare? Ati ni beekta. Akka siiriin guyyaa tokko akkatti maqaa kiyyaanii katabame. Anillee maaltu na katabare? Awwaan irraanfadhu. Awwaan irraanfadhu. Laala waa irraanfatu osoo hin ta'in akkas naan jettee turte. Waan inni irraanfadhaan siiriin na godhamte nan dhamaamne. Kalaas lama osoo hin ta'in naan jette. Naan jette. Naan siiniin jette. Akkamiin naan jette jeegaa narraa baasi. Ani mana keen taa'uun hin deemaa jennaan mana kiyya ibsaan hin beeku jette. Tuujiin ni beekaa dhufus waan ta'eef. Obbo sana haara jirtaa hin mana kiyya sina kennu bireetiti. Malee kalaas deemuu reessu raamaan tanaa. Mana sadii dhaabuu deemtaa ammas. Mana sadii. Mana Kudha sadii yoo dhaqee. Maali kenna rakkoo qabu. Saniifuu mana tuujii dhaquu kaitii fan jaartii namni tottogee harkaan qaqqabatee deebisee irraan sidhi kan jenne marga meeshatti. Maal irraa dhiigitu gootee homaa? Harka tuujii si qaqqabate. Tuujiin qaama kiyyaa na qaqqabate maal rakkoo qabaree haayi? Waa hunda himeef gaalis beekaa takka roise. Waa hunda himeef. Waa hunda maattiin ta'u gootee hoo? Waa hin argu guutuun dhimme gaabbar fiidiyoon teessan telefoona kiyya keessatti. Saisiin inni si'ee jira biyya akkatti mata qolmata kubbaasi qabu sun. Amma yoo tuujii harkee hundiisu maal? Ajjeesuuti. Ajjeesuuti. Adaatti taataa fi meetii hoo kiyyaa? Laa hin ajjeesini. Hin ajjeesin. Biyyaatiin jaanaatu. Akka fedhallee teefoon keetii hir'ina kun. Laa abbatti himeetini obboleessa kiyyaatti himeetin abbaa isatti himee. Obboleessa keetitti himi malee hin ajjeesinii waan takkas hin godhini maaliif jennaan tasgabbii barbaachisa waan hundaafuu yaada osoo hin taanetti ani amma akka ibsaaf tuujuu waa wal godhanii leebban. Itti kiyya nagaan jiraachuun barbaada beekte hordoftotaa fi kabajamtoota keenya akkuma agartanii ibsaan as dhufee lolee jaanii ani akka tasaatee bakka biraatiin jira. Lafaa cittaa'ee wanni tokkonni isaanii hafeen jiru akka barbaadan harkatanii jechuudha. Ani amma yoo isiin ittiin himne jettu kana dhugaa natti hin fakkaatu. Maaliif dhugaa sitti hin fakkaanne yoo naan jettanii guyyaa san wooma akkas naan jette na fakkaata. Kanaan jette dhibbarraan dhibbatti mushfakkii. Ibsaan fa'aa mana kiyyan beekanii naan jette amma deebiteetii ni beeka saayibatu jirti naan jettu jirti. Akka fedhallee ta'ellee haa dhufullee garuu mana isii kana waan godhe ta'ee hin yaadu. Nama hundaafuu dantaadha. Bultiin kara lamaanii yoo saasaadha jechuudha. Ani yoo isaan taane naafis hin taane. Tuujii haa ta'u abbaa fedhaa haa ta'u akka feeteedha dantaadha nannaqu jechuudha. Isaanii achi sagaleen yoo akkana boon kan guyyaa gara nagalte maal abbaa isaanii naa godhan maal naa godhuu danda'a. Dalaga anaamoo waan takka naan godhan. Amma daruure kan godhuu beekta. Kan godhuu qabdanii beekta. Kan godhuu qabda.
fuula kan kee kana mistee faadhaqi Ah. bifa biratiif qayyadu. Mikinaanni. Akka isaan siin feene gana akkatti marfeedhaan uraadha jeeni fuula namni jetti basuun gartee uraatu koo jira sannan nan naqaa jeen kana saasi balleessan ilkeen dhaqe mistee faadhaqe sii fedhan isaanu hidhadhu akka isaan silla. Ati natti hinaaftee. Laa. Anjaarsa keessa jalatti ilaaluuf hin jeer maal Laa sitti ni naamne gootoo Ati khayriidhaan. nama guddaadhaani. Akkana si dararra kunis manatti Tuuta qajeelcha. kun maal qabati waan bareedu waan takka hin qabu waan akka kaantu lafa Ati fittiin bareeddu. Hey. Ati fittiin bareeddu. Duubatti maal dhaabbatee irraa jechuu dandeessi. Asii. Ana ammaa mana kana Awwaala sarara siin deemee yookaan yoo wanni biraas keessa jiraattu ati. Awwaanis hin jetti fayyadamuu dandeessi. Yoo hin dandeenye ammoo ijoolleen buutis. Najjeessa osoo ta'e maaliif najjeessa dalaan kanarra babbareedduu miliyaanaa jira. Ati naas hin jee jiraatu feetaami. Fuula maaltu balleessuuf ture? Jiraatu feetaami. Ayaa. Mustee faadhaqe bari maal akkasii. Atiin irraa hinaaf jira amma jaalala ni deema sirraa. Wajji balleessin. Maal balleessin? Wajji balleessin mustee faadhaqe ani fuula ni qayyaradha. Atis ni qayyaratta nagaa jira. Adimoo. Si wajjin ni nagaa. Jaarsi kiyya kalee maallaqa guddaa naaf dee dhufe jaarsi kiyya meerikeera. Dhugaa baanta? Dhugaan amma furuufuraa fayyada? Fuula qayyarannee. Ati yoo maal fayyadda dhugaan illee akka fayyade? Laalli gur amman dana daalattiidhaami. Daranii daala jomsa fuula kiyya tuttuqe. Ati isa kam gootanii beekta? Ilkeen ni hidhatta. Anis ni hidhatta. Akka hin mul'anne. Mul'anneen dheeffamtee cuganatu jira. Fuulli kan akkasii nama orantuba nama batu nama dhukkubuu. Simbatu maal taate anaa jiraani. Haala istamaan boruma nu geessigaa. Maal taate hoo sin geessan jedhe jaarsa kiyya maallaqa irraan tana miliyoona lama naayatu. Ati kana hin tolfattee fi Kam? akkana gurraacha kan. Anama boru ni qayyara ati ni tolfatamu. Tamam. Ati duraan barattaa? Awwaan qayyarataa laa bara kumochuuti fuulli nama dibu. Ani fi takkaan dhagee.